Ammas gaaffii soddomaffaa kana mi'a hojjennu waa'ee maatriksiidha. Let M be a matrix such that M is equal to 9 first row, second row, third row kennameera. Which one of the following matrix is equal to 2 over 3 M jedha. Deebiin isaa kennamee jira. A irratti, B irratti, C, D irratti kennamee jira jechuudha. Haa hojjennu. We multiply the given matrix by 2 over 3 dhaan baay'isna jechuudha. Iskalarii dhaan baay'isna. Iskalarichi immoo 2 over 3 dha jechuudha. 2 over 3 times 2 over 3 times M. 2 over 3 times M is equals to lamarra sadii yeroo baay'isnu lamarra sadii into 9 24 6 minus 12 18 15 0 27 3 jedha. Matrixii kana 2 over 3 dhaan baay'isna jechuudha. Which is equals to 2 over 3 times 9 isa jedhuu fi 2 over 3 times 9 tokko tokko ishirratti distribuutii goone baay'isna jechuudha. Then simplify goona jechuudha. 2 over 3 times 9 2 over 3 times 24 2 over 3 times 6 2 over 3 times minus 12 2 over 3 times 18 2 over 3 times 15 2 over 3 times 0 2 over 3 times 27 2 over 3 times 3 kana hojjenna jechuudha. Kana hojjenna jechuudha. Which is equals to 2 over 3 times 9 by 3 by 3 meeqa kuni 3 tafaa 3 times kun 3 dha. 2 times 3 6 dha. 6 by 3 by 3 kuni by 3 by 3 8 dha kuni 8 2 times 8 16 kudha jaha 2 over 3 times 6 3 times 6 by 3 2 dha. 2 times 2 4 dha. 2 by 3 times minus 12 by 3 by 3 minus 4 2 times minus 4 minus 8 2 over 3 times 18 jedha. By 3 6 by 3 6 2 times 3 12 2 over 3 times 15 jedha. By 3 5 2 times 5 10 jedha. 2 over 3 times 0 is 0. Any number times 0 is 0. 2 over 3 times 27 by 3 9 2 times 9 18 2 over 3 times 3 2 over 3 times 3 cancel 3 by 3 dhaani 1 dha. 2 times 1 is 2 kanadha jechuudha. Deebiin isaa kunooti. Kana jechuun egaa filannoo keenya keessa dhannee gaafa ilaallu first row 6 16 4 6 first row 6 16 4 kun 8 dha. 6 first row 6 16 4 6 miti sirra dhumna 6 16 4 second row ko minus 8 12 10 minus 8 12 10 third row ko 0 18 0 18 2 dha. 0 0 18 2 dha kunis. Kanaafiyyuu kana wajjin wal fakkaataa jechuudha deebiin koo. Amma innichi kuni maali dogoggoree 6 16 2 jedhee 2 miti kun 2 miti. Which is equals to 4 dha malee jechuudha. Kanaafiyyuu deebiin keenya sirra isa jiru ta'a jechuudha. Akkasittiin iskalarii tokko fuunee maatriksiitti yeroo baay'isnu each elementii sana elementii tokko ishee itti baay'isna jechuudha. Elementii tokko ishee itti baay'isna. 2 over 3 times 9 2 over 3 times 24 tokko elementoota as keessa jiranii kanatti baay'isuudha jechuudha. Yeroo iskalarii itti baay'isnu of eeggannoo kan nuun goonu simplification kanadha. Yeroo simplify goonu fraction kana yeroo simplify goonu productii kana of eeggannoo gochuu qabna. Negative positive isaa of eeggannoo gochuu qabnaan alatti iskalarii tokko maatriksiitti baay'isuun every elementii sanaa itti baay'isuu mala jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Thank you.